بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رب انصرني على القوم المفسدين. Eega ijibbaata godhe booda Nabi Luut ummata nagarree ijibbaata itti godhee ol qabee gaaggaqqabee booda firraa hin agarree, hogguu isaanis nagarree ija diddiimtuu garsiisan isa haleeluu fadhan. Qaala rabbi insurnii ala alqawmil mufsidiin, goytaa kiyya ummata badiidhaan dachii balleessu kanarratti naa tumsii je. Akkuma Nuuh kadhate san, Nuuhis inni maghluubun fantasir jee bar, hogguu umanni nagarree tarkaanfii itti fuudhuu fadhan firraa je'ee kadhate jechuudha. Akkasi Luuxiis qaala rabbi insurnii, goytaa kiyya naa tumsi, alal qawmil mufsidiina, ummata badiidhaan dachii balleesse ummata kanarratti naa tumsii je'ee kadhate. Barqiyyaata gaa, du'aa'iin ambiyaa barqiyyaata, ombolaansii moomaa jettaniin isaat adagaa jechuudha. Hogguma takkatti deebisaan kan namaaf, hogguma takkatti furmaanni dhufaaf. Akkasi furmaanni gama rabbiitirraa dhufe. Walammaa jaa'at rusulunaa Ibraahiima bilbushraa, hogguma ergamoonni keenya Ibraahimitti dhufan, bilbushraa, ilma obsa qabuun gammachiisuudhaaf itti dhufan. Ilma Ishaaq jaaniin, ilma hin agarree ilma obsa qabuun gammachiisuudhaaf hogguutti dhufan, hogguusan gaafate. Qaala famaa khaxbukum ayyuhal mursaluun, oduun muummeen hin agarree hojiin muummeen isin dhuftaniif maali? Malaayikaan bilaash samii irraa bu'ee dachii tanarra dhufu, wanni muummeen isin dhuftaniif maali jennaan, qaaluu innaa muhlikuu ahli haadhihi alqarya, nuti nagarree warra ganda kanaati balleessuuf deemnaa, ganda Saduum kana ummata kana balleessuuf deemnaa, ati immoo miiluma sirra baafnee jaaniin, ati miiluma xiqqoo sirra baafnee hangana siin tuquudhaaf ilma tokko ka obsa qabu kannaaf jee rabbiin itti himaa jeen nu erge, hanganuma nagarre miila sirra baafne malee dubbiin muummeen wanni jabduun deemnuuf samiirraa buunee dhufneef ganda kana haxaa'uuf yaa dhukkeerraa kaasuufi ganda kana. Malaayikaa nama 10, nama 10 laal, ka wanni hin qabne kana, gaalee hin qabne kana, afkarroo xiqqashoo qabu kana, ka mallaan isaan gara dhadhaabbattu kana, dardara cabsaa deema malee hin jettu gaa. Kanaaf bar itti dhufee bar hogguusanii ni beeyta gaa. Ibraahim jechuun gara laafa, akkuma aadaa sanitti irraa kadhachuun seenee bar, hin jee irraa kadhachuun seenee gara laafa. Dubbiin muummeen nuti dhufneef ati miiluma sirra baafne, ilma kanan si gammachiisneef suudhaaf nagarre Isaaq ilma obsa qabun si gammachiisu miila sirra baafne, garuu wanni muummeen nuti deemnuuf, qaaluu innaa muhliku, nuti balleessuuf deemnaa, ahli haadhihi alqarya, warra ganda kanaaf balleessuuf deemnaa jaaniin. Akkuma gaa aadaa isaatti kadhachuu seene, irraa mormu seene. Inna ahlahaa kaanuu zaalimiin, warri ganda kanaa kaanuu ni tahan, zaalimiina, ummata miidhaa dalagu ta'aniya, ummata roorrisoo, shiftummaas ni qaban beeyte, wayiis ni saaman, ammaas zaalimaa yaa dhiira dhiira dhaqu jechuudha, ummata zulmii dalagu ummanni kun. Akkasitti gaa kadhachuu seene. Qaala je'een inna fiihaa luuxan, bar ganda san luuxii jiraa jeen, luuxii jiraa bar jeen, gurbaan an adeera ta'uufii jira, nabi Nuux, nabi luuxii jira, duba ganda nabi Luux jiru ganda kana balleessitanii jeen. Qaaluu naxnu jaaniin, nutiitutu aclamu, ni beeyna nuti luuxii fi. Biman fiihaa nama ganda keessa jiru ka biroollee nuti ni beeynaaya. Ka biroo ka silaa najaa bahuu qabu Luuxii fi ka biroollee ka silaa dandamachuu qabu ni beeynaa jedhaniin. Akkasigaa mormus seenee bar mormus seene. Ganda tokko yoo namni 300 mu'minni jiraate ni balleessitanii ganda mu'minni 300 jiru jennaan hin balleessinu jedhaniin. Haya 200 yoo jiraate yoo ni balleessitanii jennaan hin balleessinu jedhaniin. Haya mu'minni 100 yoo jiraate ganda tokko mu'mina 300f hin dhabdanii ganda san ni dhabnaa jedhaniin. 10 yoo jiraate yoo jeen 10s yoo jiraate kurnan saniif ni dhabnaa jedhaniin. 1 yoo jiraate yoo jeen tokkoofis ni dhabnaa jennu. Tokko duba Luuxii jira dhiisaa kaa jeen. Luuxii jira dhiisaa kaa duba tokkichaa kanaaf dhabaa kaa jeen. Akkas jeen jaan. Hogguu san qaala inna fiihaa luuxan duba Luuxii jira yaa tokko ni jira Luuxii jecha dhabaa kaa jeen jaan. Hogguu san qaaluu jaaniin nahanu nutiitu a'lamu beeynaa yaa. Luuxiis haa ta'uu biman fiihaa nama ganda keessa jisan jiru hanga silaa dandamachuu qabu nutiis ni beeynaa. Lanunajjiyannahu nuti Luux najaa ni baafna wa ahlahu ahlii isaa dubra isaa lameen dubra lama qaba wa ahlahu ahlii isaatis najaa ni baafna illa imra'atahu jaartii isaa malee jedhaniin waa eelaa jedhaniin jaartii isaa wa'eluma jinati wa'ela laal jaartii isaa jechuudha. Kaanat isiin ni taati minal gaabiriina warra qixaaxaa keessatti hafu taati isin warra qixaaxa keessatti hafu sanirraa taati yaa isin ja'anii itti himan jechuudha. Akka duran dhaabban bar geeban Rabbiin booda mormee mormeeti yaa Ibraahimu a'rid an haazaa jedhan innahu qad aatiihim azaabun ghayra marduud jedhanii Ibraahim dubbii tana ofirraa irraa garagaliya azaaba deeffamuun keessan taanii jara kana dhufuu deema dubbiin ganda kanaa waan Rabbi biraa raawwate haarawaa waan kana achirraa haquun hin taatu gandi kun ni dhawamaan itti murteeffame a'rid an haazaa Ibraahim kas jedhanii kadhatanii bar inna Ibraahima la awwaahun haliim jee Rabbi garaa laafa jee nama hedduu garaa laafu jee akkasi gaa bira kutan ni baafna Luuxis ni baafna warra isaatis ni baafna ijoollee isaa jaartii isaa malee jedhanii jaartiin isaa balleessaa qabdii jedhanii akkasi bira kutan jechuudha malee silaan dhiisu akkas jee bar lanunajjiyannahu nuti isa najaa ni baafnaa Luux tokkicha san najaa ni baafna wa ahlahu ahlii isaatis jaartii isaa maali ilmaan isaa dubra lameen najaa ni baafnaa fiya illa imra'atahu jaartii isaa malee kaanat isiin ni taate minal gaabiriina warra qixaaxa keessatti hafu taati isiin jaartiin gaabeetee jaartiin Luux ammaas numa jirti mana tokko tokko tan Nuuxis numa jirti tokko gijee bar naafeeti jaartiin teenya jaartiin Luuxii fi Nuuhii jeen gaaf tokko faxaraas alaa nyaatan laaqanaas alaa nyaatan takka manatti hin bilchaatu. Boo an akkaan jaartii Luux qabu ati jaartii nuu qabdu ni irraanfattee jeen faxaraas alumaa nyaatan dalaganii maallaqa nama galchan faxarri ala laaqanni ala. Sinnis bar ganda kanatti jammaata si jaartee afooshaa si jaartee የሴቶች ምናምን ጃኒ ጃራመኒ jirani yoo ati hanjamaa goote asirra saanjaa kanarra teessa sin jaan hanjamaa hin gootu badakaa hudduun qoreedhaa sin jaan shalfaa durumaanuu diduu qabdaat durumaanuu mari'adhu wal tahaa durumaanuu namni isii wajjin walatti jaartiitti atuma qofaa ta'u khalas yookaan immoo mana kee ala kana ta'anii bulchan manuma keetu ala kana ta'anii si bulchanii bar mana kee bar namaa bulchaa bar guta takka amma janamtittiin tun ala ijaaramtee jirti eenyu wajjin uummata kanaa hojii ijaaramtee jirti Ogguu keessummaan dhufe qibaaba jala keessee aara himtiif keessummaa jira kottaa ittiin hariiroon si mana keessaa osoo hin taane ala kanatti ijaarrattee jirti jechuudha. Akkasii bara. Isiin ni qixaaxamtiya. Akkasitti dabarsanii bira kutan. Amma gaa kun Luut bira dhufan. Walammaa an jaa'at rusulunaa Luuxan, hogguudha ergamoonni keenya malaayikota baan dhufan, Luuxan Luuxit dhufan, sii'a bihim, dhufinsa isaanii kanaaf ni hiraaree. Maaliif dhufinsa isaanii kanaaf hiraare? Wadaaqa, ni dhiphate, bihim, dhufinsa isaanii kanaaf, zar'a, qomti isaa dhiphattee dhiphatte. Namni manni isaa akkaa gara hin qabne keessummaan gammaduu warra. Namni manni isaa akkaa gara hin qabne, jaartiin isaa falfaltuu, jaartiin isaa falfaltuu, keessummaa ni gammadaa? Gammadu. Keessummaan gammadu. Ni beekaami, mana isaa beekaami. Dhufiinsa isaanii kanaaf hiraaree, dhufiinsa isaanii kanaaf qomti isaa dhiphattee. Maaliif jennaan, nama mana kana keessa jiru beeka. Ni beeka. Namni jaartii hamtuu qabu bar keessummaan gammadu bar utee lafaa keessaa bar. Qoyaa, dhaabbadhaa, haloo, hin seeninaa mana kiyya, qoy dhufeenu je'ee makiinaan fuudhee geessaa bar, hoteela achuma bitee fi achuma gaggeessa. Ni beekaami, waan manaa qabu beekaami. Akkas jechuudha. Walammaa an jaa'at, hogguudha dhuftee, rusulunaa, ergamoonni keenya, Luuxan Luuxit dhufan, sii'a bihim, ni hiraaree dhufiinsa isaaniitiin. Wadaaqa, ni dhiphatee, bihim, dhufiinsa isaaniitiin, zar'aa, qoma isaatu dhiphatee. Hi'a kamumaan ta'a. Arra keessummaa kanarratti keessummaa tanarraa qaanyesiti. Keessummaa tanarratti na sablifti. Keessummaa irratti na sablifti. Na qaanyesiti, mee kamumaan ta'a. Jeeqa. Akkasitti lubbuun isaa, qomti isaa dhiphatte. Hiraaree jaala. Waqaaluu, jaaniin, laa takhaf, hin sodaatin. Tokko gaaf tokko jaartii hamtuu manaa qaba. Keessummaan hogguu dhuftee jaan. Manguddoo hima akkana jaanii, asoo manguddoo dhugaadhaa beetee waan ta'e. Hogguma dhuftee akkasitti isiin mari'achuudhaaf, silaa gurratti waa hasaasuudhaaf, bakka mirgaa, mirga jaanii bakka waa itti tolchan hin jiru. Mirga jaanii bakka waa itti dalagan. Qibaabaa fi buusaa fa'aa waa itti buusanii jira. Manni tokko cimaa bara. Asii ol dinqa ja'aniitii keessummaa ta'a, asii gad mirga ja'aniitii waa itti bilcheessan. Manni tokko cima kana. Yoo fedhe gamana loonii dhaabbata ammas, yoo fedhes gamana cinaacha isaanii loonii dhaabbata. Asiis ibiddaatti shidama. Manni tokko cima kana. Mirga ja'aniin bakka ibidda waa itti bobeessan san mirga ja'anii. Mirga isiif kannan jechuudha. Mirgi kasiiti. Wayitti bilcheessitii bakka san qibaaba danfatti godhatti. Achitti bakka sanitti dhaqee silaa inni gurratti kaa gizee keessummaan dhufe bar wayii halaalaa walitti iyyanii waa itti hasaasuuf gizee dhufu, kokorsaa fuuteetuma afaan kana keessa inninis ayni qabaa wayii dubbate, soogiddi gahe bakka amma boodatti ni ta'in jee bar, soogidda sirriitti itti gootee aboo jaan. Keessummaan akka jaan, wallaahi manuma ajaa'ibaa dhufne jaan, jaarsaa jaartii soogidde wal mari'atu. Innilleen asii dhaqee laal, mee sogiddaan sirraa laala jee, isiilleen garsiiftee akkasi soogiddaree nurraa laalan jaa. Wallaahi nasiiba qabna jaan, mana bareedaa bullee akkasi beektaa. Namni jaartii hamtuu manaa qabu keessummaa maal bulfata, maal bulcha? Si cinqiti ilaal. Tanaaf cinqate inni. Si'a, ni hiraare, bihim, dhufinsa isaaniitiin hiraare. Wadaaqa, ni dhiphate, bihim, dhufinsa isaaniitiin, zara'aa, qoma isaatu dhiphatee, kamumaan taara keessumarra naqaanyisti jee. Waqaaluu jaan, irra beekanii bar. Za'aan isaa ga'ee egaa za'aa tana nurraa muraa. Guyyuu za'aa tana akkana ta'uun maal? Nama tafsiira keenya kana jala jiru jiraan isaa. Gizee kubbaa hin dhaamu ifaan maal? Gizee kubbaatu hin dhaamu, gizee tafsiiraa maaliif dhaamu? Hogguma takkatti irra beekan. Hogguma takka beekaniiti. Isaa akkanatti dhiphatu. Hulaa keessaan cufee jaan. Keessummaa tan hulaa keessaan cufee jaan. لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد jaan. Isaan dhufanii hulaa tana dhiiban jaan. Jarri san hulaa tana dhiiban. Inni immoo hulaa tana duubaan hulaa keessaan danqareeti. لو أن لي بكم قوة, osoon humna takka taniin firraa isin dhorku qabaadhe. أو ركن شديد, gosa takka taniin itti irkadhu silaa qabaadhe. Silaa lammiin tiyya biyya tana jiraatte. Silaa keessummaa tiyya irratti beekana na gootanii ja'a inni. Isaan ni arkanii bara. Isaan ni arkan. Inni kun hadiyyoodhaa kopha jira ni beeka. Arkanii jiran. Inni akkanatti hiraara. لو أن لي بكم قوة, osoon humnaan firraa itti isin dhorku qabaadhe. أو ركن شديد, gosa takka tanii itti irkadhu qabaadhe. Silaa akkana nama gootanii gidee jiru. Oluma ka'ee jaan Jibriil. Oluma ka'ee jaan. يا لوط أنا جبريل jee jaan. وهذا ميكائيل وهذا إسرافيل. Malaayikaa nam 10 bar. Nam 10 bar. Kun abaluu kun abaluu tumaa sodaatin jaani. وقالوا jaaniin لا تخف, hin sodaatin. ولا تحزن, illee hin hiraarin. Hin hiraarin jaani. Hin hiraarin. لا تخف, hin sodaatin, jara kanaatu rakkoo narra fida jettee keessummaa irratti na qaanyeesse jettee hin sodaatin. ولا تحزن, illee hin hiraarin. Hin hiraarin. إنا nuti منجوك, nuti najaa si baafnaa, siifii وأهلك, warra kee, ilmaan kee. Ahlii gidee jaan ilmaan jechuudha beeka. Siifii ahlii ta'e, ilmaan kee najaa si baafnaa. إلا امرأتك, jaartii ta'e malee. Jaartii ta'e malee. Humaan sodaatin. كانت, isiin ni taati, jaartiin ta'e, من الغابرين, warra qixaaxaa, warra qixaaxamuu wajjii kan tan haftu taatiya. Warra qixaaxamuu wajjiin tan haftu taatii isin. Warra qixaaxa keessatti hafuu isin. Humaan sodaatin jaaniin. Hogguusuma jaan duruu jarri laal, duruu jarri gariin hulaa dhiiba, gariin duruu gidaarraa utaaluu seenan. Gidaarraa utaalanii ardaa gasaa kana duruu seenan jechuudha. Takkittuma akkana hulaa banee Jibriil goblaa isaatiin. فطمسنا على أعينهم من جوا, inni tokko ija isaanii beeyse jechuudha. إن موعدهم الصبح, jara kana eedana subii bariisaa irraa daleeyna. Ati najaasi baafnaa, darsa kee guuradhu, waan qabduuf gudunfadhuti deem jaaniin, subiin asis hin ta'in. إن موعدهم الصبح, baay'ilamni jara kanaa bariisaa tanaa. Bariisaa moo yee jaanii kam itti fagaattee garaan gubatee jira bara. Bariisaa moo jennaan أليس الصبح بقريب jaanii. Bariisaan ammaami jaanii. Akkasitti humaan sodaatin jaaniin. وقالوا لا تخف, hin sodaatin. ولا تحزن, hin hiraarin. إنا منجوك, nuti najaasi baafna, وأهلك, sii fi ahlii ta'e, ijoollee ta'e, dubra kee lamaan. إلا امرأتك, jaartii ta'e malee. كانت, ni taati isiin, من الغابرين, warra qixaaxa keessatti hafu taatiya. Yoo warra qixaaxamu wajjin tan haftu taatii. إنا منزلون, nuti ni buufna, على أهل هذه القرية, warra ganda kanaarratti ni buufnaaya. رجزا, azaaba buufnaa, azaaba من السماء, samiirraa azaabatti buufnaaya. بما كانوا يفسقون, sababaa nagarree qaalii rabbiitirraa bohoo ta'anii jecha, sababaa karaa rabbiitirraa bohoo ta'anii jecha azaaba samiidhaa irra buufnaa nuti. Arra ganaa dhagaatti roobu jiraata rabbiin, ganaadha dachii lullattuu jiraatti. Lamaami sadaffaadhaa dachii fonqolchee fuudhee samii geessee sallaqbaxa godhuu jiraata jechuudha. Azaaba sadii ganaa. إنا منزلون, nuti ni buufna, على أهل هذه القرية, warra ganda kanarratti, رجزا, azaaba buufnaaya, من السماء, samiirraa, بما كانوا, sababaa, يفسقون, qaalii rabbiitirraa bahoo ta'anii jecha, sababaan agarree karaa rabbiitirraa bahoo ta'anii jecha jechuudha. Akkasitti rabbiin ganda san dachiin sosoote, wayita azaana duraa kana dachiin sosoote, wayita immoo bariisaa kana immoo dachiin garagalte. San booda dhagaatti roobe jechuudha. Dhagaatti roobe. ولقد تركناها منها آية. Bayyinatan ni lakkifneeya, mallattoo mul'attuudha lakkifnee ganda san keessatti. Mallattoo mul'attuu takka, bishaan ajaawaa tokko dachii san garagalcheeti bahara tokko fide Rabbiin, bahara ajaawaa tokko, bahara ajaawaa tokko, bahara ajaawaa ta'e. Eega dhagaatti roobe booda, dachii garagalchee dhagaa eegatti roobe booda, bishaan tokko jira, bishaan ajaawaa tokko ka jireenya namaatiif hin taane ammallee ni jira jaaban Rabbiin achin lakkifnee. Walaqad taraknaa, ni lakkifnee, minahaa, ganda san keessatti, aayatan, mallattoo, bayyinatan, mul'attuu taate lakkifneeya, liqoomi ya'qiluun, warra aqlii qabuuf ni hubataa. Warri aqlii qabu, warri waa hubatu ni ilaalaa mallattoo tana jechuudha. Mallattoon ni jira bara mallee. Ganda Bombay jaanii ni jira kara biyya Xaaliyaan kana. Bombay kajaaniin magaalaa takka guutuu Rabbiin dhiiraa fi dhiira walitti badii dalagu ture. Gaarri guutuun ibiddaa dhoohee, volkaanoodhaan dhoohee, aarri gaara sanirraa dhufee ganda san guutuu fixe. Ganda san guutuu fixee bar biyya Xaaliyaan tan fixee. Magaalaan san amata 1600, amata 1600 booda mul'atte. Gizee mul'attu kunoo namni dhagaacha ta'e, namni dhagaacha daankaya ta'e, daankaya nama hin agarree beeyladatti idaamu, dhiira dhiiratti idaamu, daankaya katee kan dhakaa ta'e, dhakaacha ta'e numa jiraa bara ammaa. Muuzeema godhaniiti Xaaliyaan keessatti waa irra barreessanii, ani hin beeku afaan faranjii dubbisuu, wayii irra barreessan. Amma numa jirti magaalaan san, dhaqanii ilaalan. Kunoo dhakaa dhiiraa fi dhiira akka wal qabate, dhiiraa fi dhalaa, namu dhagaachate jechuudha. Kaan osoo deemu akkasii hafe, kaan osoo ciisuu rafee akkasuma dhagaachate. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون جو. Yoon fadhe bakkuma jiruttiin suuraa ilma namaa irraa haqee dhagaacha daankaya godhan jiru. فما استطاعوا مضيا, fuulduraas deemuu hin danda'an, ولا يرجعون, hudduduubaas deemuu hin danda'an, achumattiin dhagaacha godhan jenne. Gandi tokko ka dhagaacha godhee ni jira warra Xaaliyaan kana. Dhagaacha godhee Rabbi dhiira dhiiratti idaamuu turte. Numa jira suuraa san barbaadaa mee isin warri qaraatan kan agartanii suuraa san inni agarre takkaase. Ganda guutuu magaalaa Bombay jedhaniin ama 1600 booda arkan mul'atte. Rabbii waarra garagalchee mul'atte. Gizee mul'attu kunoo dhagaacha daankaya dhiira dhiira qabate, dhalaa fi dhala dhiiraa, beeyladaa ka qabate cufaa jira. Kaan akkuma rafee du'e, kaan kan akkanumatti taa'ee osoo dukkaana keessa waa gurguruu du'e. Akkasii bara. Akkuma ganda kanaa godhe ilaala. Mallattoo sanis gandi sanis ni jira jechuudha. Akkasuma jira jechuudha. Gandi sanis akkasuma jira. Kun ammoo ولقد تركنا منها, ganda san keessa ni lakkifnee, ganda Saduum keessatti, آية, mallattoodha lakkifneeya. Mallattoo bishaan ajaawaa tokko, bishaan ajaawaa jireenyaaf hin taane, ganda qubsuman ta'u gandi san. Ammallee gandi san akkasuma jira jechuudha. Namni hin taa'u. Mallattoo mul'attuu taate, bayyinaa, لقوم يعقلون, warra aqlii qabuuf ni galaaya. Warri aqlii qabu ittiin gorfamaa aya. وإلى مدين, wanni kanaa kunni fokkotaadha. Dhiira dhiira dhaqu kana gaaf tokko biyya Misraa keessatti afeeranii afeeranii afeeranii, gaaf tokko qawwee wanni jala guuranii, qawwee dhoysanii dhoysanii, qawwee afeeranii, isaan kana nyaachisanii obaasanii, hogguu isaan if wallaalan rashanan qabanii akkas akka rashanan. Xabiyaan namaan feetu bara. Uumaan namaa ni qorrifata. Waan akkanaa geessi himanuu ni qorrifata. Xabiyaan namaan feetu. Uumaan namaa feetu namni kun. Namni kun shari'aa Islaamaa keessatti اقتلوا الفاعل والمفعول به je. Nabiin namicha dalaguu fi jara dalagan sanuu ajjeesaa jira. Shari'aa Islaamaatti ni ajjeefaman. Ajjechaan isaanii akkamii gisee jaa wal dhaba ajjechaan isaanii. Ajjechaan isaanii gaararraa bororsaa yaa. Gaara wali hidhaati, gaararraa, gaara dheeraa jedhan sanirraa bororsaa hanga kololaatanii daka gaanii du'anitti jaa. Lakkii jee kaan gidaara jala dhaabaati gidaara irra jiisaa yaa. A'aa jee kaan hangi kun hin ga'uufiya. Bari jarri ni hamaadha bar qixaaxni isaallee yookiin gidaararra jiisu yookiin gaararraa harkaa fi miila hidhanii gaararraa hanga inni du'u qixaaxa hamaadha qixaaxni jara kanaa. Qixaaxa illee akka hin jiru qixaaxa uummata kanarra hamaan hin jiru. Qawween itti xiqqaattee warra warri rashane san itti xiqqeessee itti xiqqeesse. Warri Rabbiin dhagaache godhe sanis itti xiqqeessee hama xabiyaan namaan feetu immoo waan akkanaa. Beeyladaan hin dalagu waan akkanaa. Beeyladaan hin dalagu waan akkanaa. Beeyladaan bakkuma Rabbiin uume san fayyadama. Ooyruu Rabbiin uume san. Nisaa'ukum harsun lakum fa'atuu harsakum anna shi'tum. Jaartiin teessan ooyruu teessanii ooyruu teessan san ooyruu jechuun bakka waa oomishaa san bakka silaamni oomishtee ijoollee dhaltu san bakka san karaa feeteen itti dhaqaa jee. Bakka oomishaati malee. Wa ilaa Madiyana lammii Madiyan jedhamtutti ni ergine akhaahum obboleessa isaanii Shucayban Shucaybitti ergineya. Lammii Madiyan jedhamtu obboleessa isaanii Shucaybitti ergineya. Faqaala ni jee Shucaybi kun yaa qoomi yaa lammii tiyya icbudullaaha Rabbii keessan gabbara warjul yooma al-aakhiraa guyyaa aakhiraa kajeelaa sababa guyyaa aakhiraadhaa kajeelaa. Walaa ta'asaw hin fiiginaa fil ardi dachii keessa mufsidiina balleessuudhaaf jecha balleessuudhaaf hin fiiginaa yaa akkatti dachii keessa badiidhaaf dachii balleessuudhaaf jallinaan munaafiqummaan gartee balleessuudhaaf hin fiiginaa yaa walaa ta'asaw hin fiiginaa fil ardi dachii keessa mufsidiina balleessuudhaaf jecha hin fiiginaa yaa dachii balleessuudhaaf munaafiqummaa fi sharrii fi jallina keessaafuu jarri kun jaan wanni godha jaan miizaana gantummaa qaban jaan miizaana wal dhawachuu kan miizaana wazinuu bilqisxaasil mustaqiim jaan bakka birootti akkasiin walaa tanqusu nnaasa ashiyaa'ahum namarraa haqa isaanii hin hir'isinaa baqiyatullaahi khayrun lakum waan Rabbiin haqaan kannitanii haqaan fudhattanii xiqqoo tirfii harkattan san santu barakaa qabaa Rabbi biratti guddoo dhawattanii fudhattan san irra kana jaa baqiyatullaahi khayrun lakum jaan bar khatiibul anbiyaa jaanii Shu'aybii akkasaa haasa'u hin jiru bar suuratul Huud keessa hin agarre haasawu inni haasawe Huud keessatti haasawa dheeraa ummata isaatii wajji ummata dura dhaabbatee haasawa inni haasawe hayyuu hin agarre khatiibul anbiyaa jaanii. Fakazzabuu akkasi kijibsiisan haasawa dheeraa kana booda falawlaa rahatuka larajamnaaka jaaniin silaa gosti tee jiraachuu baatte lammii teetii si dhabna malee silaa dhagaan si babbasheetinaa qala yaa qoomi arrahati a'azzu alaykum min Allah gosa tiyyaatutu isin bira kabajaa qabaa jeen Rabbirra illeen gosa tiyyaaf na dhiiftan malee Rabbi jecha nan dhiiftan jeen funyaaniin na haa baatu jeen na dhiisuun keessan eega Rabbi jecha nan kabajin eega gosaa jecha na kabajjanii hin fadhuu kabajaa teessan jeen kabajaan Rabbi jecha nan kabajin nabiyyi jettanii quraana nuu fide jettanii nan kabajin ani nabiyyummaa tiyya tuffattanii gosa tiyya laaltan hin fadhuu yaa fuudhaa tarkaanfii fudhasan wargaani jeynaa war ni jeynaa war ajaa'iba dhala fakazzabuu akkasi kijibsiisan fa'akhazahum rajfatu akkasis soso'insi dachii isaan qabeeya rajfa soso'insi dachiidha rora'insi dachiidha jechuudha dachii roraatu rajfa rora'insi dachiidha isaan qabe malaayikaa achi iyye dhufee iyyeensuma malaayikaa tokkoo fi dachii roraati fa'asbaxuuni tahan fi daarihim manneen isaanii keessatti jaasimiina dhumoodha ta'anii dhumoodha ta'anii akkasuma jilbiibbatanii hafan ka dhaabbatu osoo gadi hin taa'in ka taa'u osoo ol hin ka'in kasin namuu jilbiibbatee kasif irraan qaara jechuudha. Fa'asbaxuuni ta'an fi daarihim mooraa isaanii keessatti qe'ee isaanii keessatti jaasimiina dhumoodha ta'anii dhumoodha ta'anii yaa. وعادا عاد فا وثمودا تاريخ ثمود فا وقد تبين لكم إسنيف إفقلي جرايا أما إرديبون فينين هاروان أما إسني ديبون فيني خنا أكان إسان قبقودي ورا ثمود فا ورا عاد فا أكان اتباليسي. Isiniif ifa galcheetiin jiraaya. Min masaakinihim, waa'een qubsuma isaanii akkatti one, qubsumtii ganda Aad ontee, qubsumtii warra hin agarree Samuud akkatti one, waa'ee sana isinii qaraaseetiin jiraaya. Irra deebi'uu hin feene jee Rabbiin. Amma beeki, Quraana amma afaan deemu jirra. Wanni isinii galuu qabu, Quraana afaan deemu jirra malee Quraana gubbaan eegallee bara Quraana nuti jalaa eegalle kana jira. Qul a'uuzu birabbi naasii akkasitti afaan deemu jira malee silaa Quraana isaa eegalamuu qaba, achii gad eegalamuu qaba, alif laamirraa. Tanaafi taarika asii oli dubbate Rabbiin, asii oli dubbate. Asitti immoo wanni irra deebi'uu hin fedhu joof achittiin dabarsee isin qaraasee jechuu isaati. Akkasii miti, qaraasee bara Huud, Suuratul Huud keessatti, Yuunus keessatti, Acraaf keessatti ni hime. Waa'ee jara kanaa bara sirritti hime jechuudha, babal'isee hime jechuudha. وعادا lammii Caad jedhamtu، وثمود lammii Samuud jedhamtu. وقد تبين لكم isiniif ifa galee jira, isinii ifa galee jira akkaan isaan godhe, akkaataan isaan itti halaafe. من مساكنهم waa'ee qubsuma isaanii akkatti one. فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم hin jenne. Mana isaanii kana keessa hulaa qiiqqii jettee hulaa wal dhoytu malee lukkuun takka ganda isaanii keessa ni dhabamte hin jenne Rabbi. San baanaa bara. وقد تبين لكم isiniif ifa galee jira. من مساكنهم waa'een qubsuma isaanii akkatti one qubsumsi isaanii. فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا jee. Huna qubsumti isaanii isaan eegarraa balleessine booda nam tokko hin qubanne jee. إلا قليلا hogguu imaltuun karaa deemte xiqqoo sheekam jedhanii hojjaatti dhuganii hanga dabran san malee. Gandi akkasitti Niiyoorki fakkaatu san. Gandi magaalaan guddoon إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد jedhu san. Biitii takka akkasiin uumamne hin jenne Rabbiin. Gandi san maal ta'e? Ona ta'e jechuudha, ona. Ona. من مساكنهم waa'ee qubsuma isaanii akkatti ona ta'e isiniif ifa galcheetiin jiraaya. Irra deebi'uun feeneeya. وزين لهم الشيطان shayxaanaatu itti babbareechee jara san. أعمالهم hojii isaanii fokkottuu shayxaana itti babbareechee. فصدهم shayxaani isaan dachaase. عن السبيل karaa haqarraa isaan dachaase. وكانوا ni tahan uummanni san مستبصرين warra waa laalee arku tahaniya, warra laalee waa arkuu danda'uya. Hayyoota turaniya, hayyoota aaqila turaniya, aaqila turaniya. Qotaa fi inaadaatu keessaan godhee nama waa beeku turanii jaawarra gartee. Amma hay namni jannata jaare dachii tanarratti hulaa dahabaa tolche, hulaa hin agarre caaqaa dahabaa tolche, laga deemaa tolche silaati gowwaadha. Nama waa beeku moo naa beeku miti? Nama waa beeku. وكانوا ni tahan jaabar مستبصرين warra laalee waa arkuu taaniya, warra waa arkuu danda'u, haqallee sila arkuu danda'u. Ummanni kun ummata hayyoota turaniya, aaqiloota turaniya, aaqila turaniya. Garuu inaadaa fi iftuulummaatu akkana isaan godhee jee bara. Iftuulummaan namni ana if hin jee takka, namni if arke, namni if agarraan bara kasaaree bara. Namni si arku malee akkas ta'an jechuudha. Gartee uummanni kun laafaa sitti hin fakkaatin. Warra qallaa jaaruu bara, warra gaara qoree bar gaararraa fooqii jaaruu bara. Muuxannoo isaan qaban gaara qoruu irratti, khibraa isaan qaban, injineerummaa isaan qaban waa jaarutti, qabeenya isaan qaban, ammas waa cufa qaban. Kunoo Rabbiin masakkaraa fi bara. وكانوا مستبصرين ummata waa laalee arkuu danda'u yaa, aaqila turan, hayyootaa jaabar, hayyoota aaqilaa jaabar. Maaltu inaada, iftuulummaa fi qotaa maa anan tahini qotaatu akkana isaan godhee jee. وقارون qaaruun faa ni balleessine. وفرعون fir'oon faas ni balleessine. وهامان haamaan faa ni balleessine yaa, ni balleessine. ولقد جاءهم wallaahi dhugumatti isaanit dhufee jira. Qaaruun faa, Fir'oonii fi Haamaan faa isaanit dhufee jira. Muusaan isaanit dhufee jira. بالبينات ragaalee mul'ataadha, ragaa qabatamaa ulee masqaataa harka gooshaa kaayee if kanaan isaanit dhufee. فاستكبروا في الأرض dachii keessatti boonan, mataa ol qabatan haqa kiyyarraa, ambiyaarraa haqaa ol qabatanii. وما كانوا سابقين وما كانوا waan taane duba سابقين nu duraa baafatu waan taane. Akkasitti. Nu duraa baafatoo hin taane. Ta'an. Fakullan cufa isaaniitu akhaznaa ni qabne bizambihi yakka isaatiin qabne. Cufa yakka isaatiin qabne. Qaaruun kajaan kun abbaa qabeenyaati. Abbaa qabeenyaati Fir'oownaa wajji wal tahee dalaga. Fir'oownaa wajji wal tahee dalaga. Ati karaa maallaqaa kana dalagi, ani ammoo biyyaan bulchaa ja'anii akkasii wal tahan. Alaamuddinii fi abaluu maji'ati. Akkasii wal tahan jechuudha. Akkasitti duuba kuni warshaan gaa inni qabu. Iddoon dalagaa biyya cufa keessaa qaba jechuudha. Ifiifuu mootiidha Qaaruun kun. Amma si galee jira. Eenyutti hirkateeti qabeenya dila kana naggate dalaga. Gama mootummaatiin hayyamaa mootummaatiin wal tahee akkana dalaga jechuudha. Akkana dalaga. Kanaaf inninis waan mootummaan jeesan ni qeebala jechuudha. Qabeenyi isaa gama mootummaatiin akkana guddata. Isaanii fi mootummaan bishaan laga tokko jechuudha. Galaana tokko ka waliin yaa'u jechuudha. Galaana lama ka waliin yaa'u jechuudha. Amaan jechuun wannidha. Itti aanaa Fir'oonaati. Fir'oonni waan godhu cufa isaan mari'ata. Isaan mari'ata. Fir'oona irra isaarra hamaadha. Namatti mari'attu kana nama hamaa yoo sii godhe bara bixaanaatti su'u jedhanii nama ati mari'attuun hamaa ya Rabbi yoo sii godhe irra jalla irra hedduu mootii kana bar bixaanaa kana jallisaa namticha inni mari'atuun kana warra inni mari'atuun kana irra hedduu jallisaa bar amma Fir'oona irra Haamaan irra hamaadha jedhan. Gaaf tokko jettee yaan namtittiin tokko dhuftee kitaaba qissaa jaa yaa bool sa'a tokko aannan irraa conadha sa'aariin aannan irraa conadhu san narraa ajjeefte yaa Fir'oona tokkichuma saniin qaba naa deebisi lubbuutti naa godhii jennaan Fir'oonni xiqqoo rahmataa keessa dhufe jaan rifateef jaan namtichi san akkasitti Haamaan hin mari'ate jaanii Haamaan akkam jetta namtichi sana deebisnuufi naa deebisee ittiin loon ajjeeses waan jiru inni ajjeesa takkuma silaa kannuufi fadha beektee takkuma ta jirtu narraa takka kanninuufi jennaan akkeettuun yoon amma sii uumee sii deebise warri iraarraa irraa ajjeefne san nu deebisaa jedhanii ji'inii jee isa kana irraa hamaadhaa hamaan jedhanii isaan mari'ate jechuudha. Gartee amma wa Qaaruuna Qaaruun faas ni balleesse. Wa Fir'oona Fir'oon faas ni balleesse. Warra mootummaa gurguddaa qabu san warra qabeenya gurguddaa qabu san ni balleesse. Wa Haamaana Haamaanis itti aanaa Fir'oonaadha ni balleesse. Ni balleesse. Walaqad jaa akkanumatti hin balleessin. Walaqad jaahum wallaahi dhugatti isaanii dhufee jira. Muusaan itti dhufee jara sadeen kana. Bilbayyinaati ragaalee mul'ataadhaan itti dhufee ragaalee mul'ataa waan qabatama qabu ulee akka darban masqaa taatu harka akkana gooshaa kaayaniif akkasitti kanaan itti dhufee fastakbaruu boonan fil ardi dachii keessatti boonan haqarraa mataa ol qabatan quufni isaan tuttuqe jechuudha. Wamaa kaanuu waan taane duba isaan sun saabiqiina nu duraa baafatoo hin taaneeya. Akkasitti mootummaa guddaa sanii wajjin qabeenya sanii wajjin nu duraa baafatoo hin taane. Fakullan cufa isaaniitu akhaznaa ni qabne bizambihii yakka isaatiin qabne cufa isaaniitu. Faminhum gariin isaanii man arsalnaa alayhi haasiban gariin isaanii warra in agarree itti ergineeya dhagaa itti ergine dhagaa itti ergine dhagaa samiidhaa itti roobneeya akka wanda Luut kana fa'a. Waminhum gariin isaanii man akhazathu sayhatu iyyensi malaayikaa tokko isa qabdeeya gariin isaa iyyensa malaayikaa tokko akka warra Samuud fa'a akka warra Shu'aybii fa'a gartee warra Shu'aybii fi warra Samuud fa'a iyyensa malaayikaa tokkooti dachiin sosoote jechuudha. Waminhum gariin isaanii man khasafnaa bihi al-arda dachiidha isaan baqeessineya akka Qaaruun fa'a dachiidha baqeessine. Qabeenya isaatii fi magaazeena isaa istoora isaa bakkuma dhaabbanni isaa jiru cufti dachiin baqeexeetuma hangi san gad seena jechuudha. Mana Rabbii mana biroon tuqu Rabbiin. Bihi wa bidaarihi al-arda jee Rabbiin. Isaa fi manneen isaatiin dachiin citte jee. Bihi wa bidaarihi al-arda. Akkas jaa Qur'aanni isaa fi qabeenya isaatiin jechuudha. Rabbiin mana kanan tuqu, manatti aanan tuqu. Mooraa Qaaruun immoo hanga san hallayyaa gaduma kochayyo. Manatti aanan tuqu jechuudha Rabbiin. Hanguma qabeenyi isaa jiru hangasumaatu dachiin baqeexee gad seenti jechuudha hangasuma jechuudha. Barabbi guyyaa tokko zeeroo si baasuu danda'a bara. Guyyuma tokkotti. Kan nama kaan hin xu'in achuma qofa keessa. Garteemma yatajaljalu jee hadiisni, yatajaljalu hanga guyyaa qiyaamaa rifaatuun guyyaa dura duraan rifaatuun dura gizee dachiin cittu rifate san guyyuu itti haaromsiti jee, itti haaromti jee. Taraa duraa dachiin gizee cittu rifaatuu takkaa jiraami, rifaatuun san itti haaromti yaa guyyuu hanga qiyaamaa gad deemaa, yaa hanga qiyaamaa gad deema jechuudha. Dachiin baqeexeetuma gad deema, guyyuu rifaatuu san itti haaromsan. Maaliif jennaan ni boone egaa. Innamaa utiitu alaa ilmiin indii jee bar. Ittiin beekaa hin fide jee bar. Dhaadate. Gama Fir'oownaa gore jechuudha. Sila irraa dhoorkuu ni danda'a. Aboo hiyyeeyyii boora uummata miskiinaa, uummata maxxanee jiraatu kana ifiifuu uummata biyya tana baqataa dhiisi bareessoo baqataa maal si godhaa miti jee irraa dhorkuu nima danda'a. Abbaa qabeenyaatiin miti, irraa dhorkuu nima danda'a jechuudha. Ifiifuu khalaas yoo hin agarre Fir'oona Rabbi jette malee dalagaa Qaaruun hin dalaydu jechuudha. Qaaruun dalagaa isaan nama dalaysisa. Warshaa fi diriggitii isaa qaba. Diriggitii kana ka dalagu eenyu? Kanuma Fir'oonaan Rabbi jee dalaga jechuudha. Yoo ati Fir'oona balaaleffatee dalagaa hin harkattu, ni miskiinoyta. Kuulii illee hin dalagattu. Gartee abbaan qabeenyaatiif gizee wanni wal ta'an akkana wal ta'e jechuudha. Qaaruun bira dheexxee dalagachuuf, ijoollee guddifachuudhaaf dura Fir'oonaaf Rabbummaa sabachiisuu qabda jechuudha. Akkas. Yookaan biyyuma tana keessa agabda jechuudha. Maaliif jennaanu hatta xiqaaqinnaa anastanyaa siraalleen keenyuti. Wanni xixiqqoo bulukeetaa fi wanni godhanilleen ta abbaa qabeenyaati, ta Qaaruun jechuudha. Ati anastanyaa dalagaa kanallee dalagachuudhaaf maal ta'uu qabda? Dura Fir'oonaaf salaamtaa kennuu qabda Rabbi jettee. Akkas jechuudha. Dalagaa sana akkas dalagaa jechuudha sana. Dhiibbaa maallaqaan dalagaa, dhiibbaa qabeenyaan sirratti oofa jechuudha kun. Kun dhiibbaa gizee sirra godhee waan nyaattu hin argattu, dalagaa hin argattu jechuudha. Kun immoo an Rabbii naan jii isin jaa. Khalaas. Akkasi biyya nama gama isaanii deeme malee nama kaan zeeroo godhan jechuudha. Dhiibbaa irra uuman jechuudha. Kanaafi waminhum gariin isaanii man khasafnaa nama baqeessineeni bihi isaa arda dachii baqeessineeni yaa. Dachiin baqeexeen akkasi gakkute jechuudha. Waminhum gariin isaanii man aghraqnaa bishaaniin balleessinee akka Fir'oownaa kanaa fi akka uummata Nabii Nuuh fa'a. Bishaaniin balleessine. Ka Fir'oowna fa'a bishaaniin balleesse jechuudha. Oguma bishaan isa balleessuu arkee aamantu yaa amaniya. Ka Banii Israa'elitti amante sanii amadhee al'aan arra amantaa jedhanii yaa bada qooqa. Waqad asaytu min qablu arra dura bakka feete ejjitee kara feete hakaaftee arra eega qabamuu kee beeyte daqiiqa shaniin kana filima dalaydaa jedhanii. Jiru jedhanii wanni kana ja'anii tuma laal akka Jibriil kun horofa afaan kana keessa marage jedhan. Akkasitti al-yawma nunajjiika bibadanika arra qaama kee qofaan nagaa si baafnaa. Sanuu litakuna liman khalfaka aya ka si booda dhufuuf akka qaraatii taatuuf jecha. Namni si booda dalagaa ati dalayde sana akka irra hin deebine jecha. Bishaan tufee darbe jechuudha Fir'aawna bara. Bishaan tufee darbe. Amata 100 amma eega barbaadanii argan. Ama 100 barbaadanii bishaan hunoo diimaa kanarra barbaadanii, galaana diimaa kanarra barbaadanii bahar xarafa irratti argan jechuudha. Ama 100. Amatuma 100 bara. Quraanni immoo bara amata 1400 dura dubbate. Al-yawma nunajjiika. Addunyaan immoo meeshaadhaan fayyadamtee ilaa arraa reefki isaanuma taa'un. Quraanni kijibuu jedhanii barbaadanii argan. Dhiyootan argan, amma 100 eega argan. Kan sanduuqa keessa galchanii dheexee laalta amma. Akkas jechuudha. ومنهم من أغرقنا قرين ثاني بشانين بلسنيا حكا فرعون فا ورنوح فا وما كان الله ربي وأنتاني وجو جرخنا بلسو. Hogguu jara kana dhowu hin taane Rabbi liyazlimahum ka isaan miidhu waan taane itti roorriseetii miti itti roorriseetii miti. Wamaa kaana Allaahu Rabbi waan taan hogguu jara kana dhawu hogguu jara kana balleessu liyazlimahum ka isaan miidhu waan taane itti roorriseetii miti. Walaakin kaanuu immoo ifumaafuu ni tahan isaan anfusahum lubbuu isaanii yazlimuuna kan miidhan tahanii. Maaliif diin Rabbii dura dhaabbachuu amantii dura dhaabbachuudhaani ifumaaf lubbuu isaanii kan miidhan tahan malee Rabbii isaanii hin miine. Harka abbaa ajjeese jedhanii sana ifumaaf Rabbi bar nama miidhu bar Rabbi nama miidhu. Inni harramtu zulma alaa nafsi ani zulmii lubbuu tiyya irratti haraamiin godheya. Waja'altuhu baynakum muharraman isinillee gariin keessan garii miidhuullee isin gidduutti haraamiin godheya. Falaa tazaalamu jechuudha. Zulmii Rabbiin dura eenyurraa dhorke? Ifirraa dhorke dura ifirraa dhorke osoo namarraa dhorke. San booda namaa walitti roorrisinaa jechuudha. Kanaafuu Rabbiin isaan hin zallamne walaakin kaanuu ni tahanii anfusahum lubbuu isaanii yazlimuuna kan miidhan tahanii. Isaanii lubbuu isaanii sababa amantii dura dhaabbatan. Kijibsiisuu qofa osoo hin taane amantii balleessuu fadhan. Namicha amantiin deemu ajjeesuu fadhan. Namicha amantiin deemuuf warra amane kana biyyarra ari'uu fadhan. Diin Rabbii kijibsiisuu qofa osoo hin ta'in hin qubatu jedhanii itti qabsaa'u jechuudha. Ifiif if miidhan jechuudha. Akkasii Rabbiin is'alu taariikha jabaabira taariikha warra quufee yoo fi barbaaddee Quraana gaafadhu. Taariikha akaasira taariikha Qeysar taariikha nagarree Ruum yoo barbaadde Ruum warra ana jee dachii tana irratti quufee baxaraanee taariikha jabaabira warra abbootii humnaa taariikha isaanii yoo barbaadde is'al Qur'aan Quraana gaafadhu. Abalu Fir'oona anaa dhukkee.